sagantaa keenya hordofaa jirtan martinu nagaan keenya bakkawwan jirtanitti sinaa dhaqqabu akka mooltan. Roobii adoolessa 14 bara 2011 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti immoo adoolessa 7 bara 2013 keessummeessaan keessanirraan namoo daandiiti. Alula abbaa naggaa jechuun duula moggaasanii taanee duula haadhotii Tigraay ka jedhu moggaasa haaraadhaan duula haaraa Tigraay kibbaaf kaabaa keessatti geggeessaniin magaalaalee koromiif alamaaxaa to'achuu isaanii gorsaan Prezidaantii naannoo Tigraay obbo Getaachoo Raddaa dubbatanii jiru ammallee lolli itti fufee jira jedhu. Gama biraatiin immoo mootummaan bulchiisa naannoo Amaaraa weerara bal'aa ihwaat uummata Amaaraa irratti bane qolachuudhaaf ofirraa ittisuurraa gara leelutti ce'uusaa beeksisee jira. Ba'ii filannoo Itiyoophiyaa marsaa jaaffaatii booda yaada jiraattonni magaalaalee Oromiyaa adda addaa keessaa kennanis gabaasaan keenya walitti qabee jira. Kanneeniif kabiroodhaaf haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura jenna dhaggeeffatoota keenya. Prodiyuusariin tamsaasa irraa Faasil Gabayyoo, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigist Gammeeti. Oduuf gara bafqaaduttan sin dabarsa. Ashamaa akka mooltan amma oduu har'aaf qabnu isin dhageessifnu. Muummeen ministeeraa mootummaa Itiyoophiyaa Abiyyi Ahmed mootummaan isaanii yaada uummata Tigraayiif qabuu fi bakka hawaasa addunyaatiif qabu yeroo dhumaatiif agarsiisuu isaa ibsanii qotee bultoota naannoo Tigraay gargaaruu fi haala gargaaraa mijeessuudhaaf murtii dhukaasa dhaabuu gamtokkee godhanus tarkaanfii mootummaan fudhate gareewwan biraatiin waan fudhataman arganneef haalli amma jiru tarkaanfii karaa nagaa isa dhumaa akka ta'e beeksisaniiru. Muummichi ministeeraa karaa miidiyaa hawaasaatiin ibsa barreessaniin tarkaanfii mootummaan sabaaf jechuudhaaf fudhate bu'aa hin buufne. Addi bilisa baasaa saba Tigraay ijoollee shibshibii waraanatti galchaa akka jiru kan ibsan Abiyyi Ahmed raayyaan ittisa biyyaa ijoollee kana baraaruudhaaf dirqama haamilee akka qabu himaniiru. Dabaluudhaanis hawaasni addunyaa waa'ee gargaarsaa fi beelaa dubbachaa ture addi bilisa baasaa saba Tigraay yommuu ijoolleewwan shibshibii waraanatti hirmaachisu yommuu karaa gargaarsi itti dhiyaatu bakkeewwan walitti bu'iinsaa godhu callisee ilaalaa jira jechuudhaan ibsaniiru. Diinonni biyya keessaatii fi alaa walitti qindaa'uudhaan lola biyya irratti banuu isaanii kan himan muummeen ministeeraa lola nurratti baname ofirraa hin ittifnaa jedhaniiru. Dubbii raayyaa ittisa biyyaa Itiyoophiyaa Konoreel Geetinnet Adaanee gaazexaa Addis Zaman irratti ibsa kennaniin raayyaan ittisa biyyaa ajanni barbaachisaan yommuu isa qaqqabu tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuudhaaf qophaa'aa ta'uusaa dubbachuu isaanii gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa Kennedii Abaate gabaasa qopheesse keessatti caqaseera. Prezidaantiin mootummaa naannoo Tigraay Debretsiyoon Gebre Mikaa’el erga dhaabni isaanii magaalaa Maqaleetti deebi'as yeroo jalqabaatiif afaan Amaaraatiin ibsa kennaniiru. Gabaasini Mulugeetaa Atsibahaa Maqalee irraa dabarse akka jedhetti Prezidaantiin mootummaa naannoo Tigraay waraanni mootummaa Itiyoophiyaa, milishoonni mootummaa naannoo Amaaraa fi waraanni mootummaa Eertiraa lola Tigraay irratti bananiin rasaasaan, beelaa fi hokkora saalaatiin ji'a 8 fi uummata Tigraay duguuguu irratti hirmaataa turanii jechuudhaan himataniiru. Miidhaan uummata Tigraay irratti gaheera jedhan sun kan saba cabse ittuu hin taane inumaayyuu jajjabeessee akka moo'ichaan isa ga'e kan dubbatan Debretsiyoon injifannoo hafan gonfachuudhaafis qabsoo akka itti fufanu ibsaniiru. Heera biyyattii cabsuudhaan lafti Tigraay humnaan waraarameera kan jedhan Prezidaantiin naannoo Tigraay warreen lafa Tigraay irratti wareera raawwatan akka gad lakkisanii bahan gaafatanii ta'uu dhabaannan garuu tarkaanfii humnaan baasuu akka fudhatanuu dhaadataniiru. Sabni Tigraay uummata kamiinuu akka diinaatti fudhatee akka hin beekne kan dubbatan Debretsiyoon sabni Tigraay kaleessas diina saba Amaaraa hin turre har'as miti boris hin ta'uu jedhaniiru. Haaluma walqabateen mootummaan naannoo Tigraay ibsa baaseen naannolee Itiyoophiyaa biroo keessatti lammiileen Tigraay akka hidhamaa qabeenyi isaanii saamamaa fi ajjeefamaa jiran himeera. Ibsi mootummaa naannoo Tigraay kun saba Tigraay irratti warreen yakka raawwatan sadarkaa addunyaatti itti gaafatamuu qabu jechuu isaa Mulugeetaa Atsibahaa Maqalee irraa ibseera. Gargaarsi midhaan nyaataa naannoo Tigraayiif ergame Maqalee ga'uu isaa kan ibse sagantaan midhaan nyaataa addunyaa WFP'n gargaarsi dabalataa akka barbaachisu gaafateera. Konkolaattonni 50 midhaan nyaataa toonii 900 fi gargaarsa atattamaa fe'anii Tigraayiin ga'uu isaanii kan ibse sagantaan midhaan nyaataa addunyaa fe'insi amma Tigraayiin ga'e namoottan 271 nyaachisuu waan danda'uudha jedheera.
Qorannoon dhiyeenya kana dhaabbanni mootummoota gamtoomanii taasise akka ibsetti Tigraay keessatti yeroo ammaa namoonni 1,400 beela keessa yemmuu seenan namoonni miiliyoonii 1 fi qabxii 8 immoo sadarkaa beela irra ga'uutti deemaa jiru. Dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf qabnu kanuma turtii gaarii. Kan dhagaa jirtan as Washington DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Alula Abbaa Naggaa jechuudhaan duula moggaasanitti aanee duula haadhota Tigraay kan jiru moggaasa haaraadhaan duula haaraa Tigraay kibbaaf kaabaa keessatti geggeessaniin lafawwan weeraraman jedhan magaalaalee koramiif alamaaxaa to'achuu isaanii gorsaan pirezidaantii naannoo Tigraay obbo Getaachoo Raddaa ibsanii jiru. Bilbila saatalaayitiidhaan gaaffiif deebii raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin geggeessaniin yeroo ammaa kana Tigraay kibbaaf kaabaa keessatti waraansi itti fufee jira jechuun dubbatan obbo Getaachoon. Gama biraatiin immoo mootummaan bulchiisa naannoo Amaaraa weerara bal'aa yoowaatiin uummata Amaaraa irratti baname qolachuudhaaf ofirraa ittisuu irraa gara leeluutti ce'uusaa beeksisee jira. Akka sochii kana deeggaran qaamota adda addaafis waamicha dhiyeessee jira. Gabaasaalee Saaraa Daanyoo VOA kutaa afaan Tigree irraa, Aster Misgaanaa immoo Baahir Daar irraa qopheessan jaallanneetu walitti qabee dhiyeessa. Tigraay kibbaaf dhihaa keessatti wal waraansa guddaan gaggeeffamaa akka jiru maddeen ibsanii jiru. Gorsaa mootummaa bulchiisa naannoo Tigraay akka ta'an obbo Getaachoo Raddaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti kaayyoo guddaan kan mootummaa fi humnootii bulchiisa naannoo Tigraay lafti Tigraay raayyaa Eertiraa waraana ittisaa kan Itiyoophiyaa fi humnootii Amaaraa irraa guutummaatti walaba gochuu akkasumas dararaa uummata Tigraay irra ga'aa jiru dhaabsisuu akka ta'e ibsan. Duraan pirezidaantiin bulchiisa naannoo Amaaraa obbo Ageenyoo Tashaagar VOA waliin gaaffii deebii gaggeessaniin iddoo hiwaat humnaan fudhatee fi gaaffii eenyummaaf uummanni gatii baasaa jira jedhan ammaan booda walqaayitti sagadee fi raayyaan humnaan fudhanna jechuun waan yaadamu miti jechuun isaanii ni yaadatama. Amaaraan nexxiroo xiqqaatu fara baalamaa irra biyya tanqasaqqasa salaalla. Inyaa akka jibeellee fi miimataa maannachuunin. Amaara adda baasee haleellaa kanaan miidhuuf socho'aa waan jiraniif nuti haleellaa TPLF biraa dhufu kamiyyuu ofirraa faccisuuf dandeettiif ga'umsa qabna. Uummanni Amaaraa sabaaf sablammoota hundumaa waliin wal fuudhee horee waan jiruuf jedhan naannoo keenya kana keessa kan jiran dhalattoonni Tigraay nagaan jireenya isaanii har'as akkuma kaleessa jiraachuu danda'u biyya isaanii waan ta'eef eenyuyyuutti hin bu'u. Garuu kanneen akka jecha isaaniitti juuntaattiin jedhan TPLF bira ergama fudhachuun sosso'an jiru taanaan tarkaanfii fudhannaa jedhan obbo Ageenyoo Tashaagar. Obbo Getaachoo Raddaa gama isaaniin wal waraansa kana kabajaa fi eenyummaa Amaaraa wajjin walitti hidhuu gareen yaalan jiru jedhanii nuti garuu qonnaan bulaa Amaaraa waliin loliinsa hin qabnu jedhaniiru. Amanim Amaaraa gabanii karshaa fanaqlo babal'isuna bataanka. Qonnaan bulaa Amaaraa ammallee qonnaa isaa irraa buqqisanii kan ofii taankii fi madaafaan hin dandeenye sochii Tigraay jilbeenfachiisuu kan maqaa kabaja Amaaraatti tuqame jedhuun sobaan kanneen 10,000 ta'an ammayyuu wal waraansatti seensisaa jiru. Kun jijjiirama fidu qaba jennee namannu yeroo dubbataa jirru kanattis kana hambisuuf hojjetaa jirraa jedhan obbo Getaachoo Raddaa. Humnootiin Eertiraa lafa Tigraay irra jiran irraa guutummaatti dhiisanii hanga ba'anitti akkasumas Tigraay tajaajilaa fi bu'aa addaa mootummaa federaalaa biraa argachuu qabdu hanga argattutti humna keenyaan haala jiru iddoo dura turetti deebisnaa jedhan. Naannoo Tigraay gama kibbaa keessa bilbila saatalaayitiin raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin gaaffii fi deebii kan gaggeessan obbo Getaachoo Raddaa duraan maqaa Alulaa Abbaa Naggaa jedhamuun duula gaggeeffamaa ture. Itti fufee yeroo ammaa immoo maqaa duula haadholii Tigraay jedhamee waamamuun duula haaraa jalqabameen naannoo raayyaa magaalaa koramii fi allaamaaxaa to'annaa humnootii Tigraay jala seenu dubbatan. Tigraayin nasaa namoota talaatiin haayil mulu lama dimsas lama saba miyaasin xiqqaati tinaanti. Tigraayin bilisoomsuu fi humna diinaa guutummaatti barbadeessuu haleellaa dandeessisu kaleessaa kaasnee kan jalqabne yoo ta'u. Keessumaa humni addaa kan Amaaraa Teedroos Abbaay Asaaminoo jedhamuudhaan kanneen waamaman keessumaa haadholii Tigraay ajjeesuun ijoollee isaanii ajjeesuu keessatti qooda olaanaa kanneen qaban dararaa hedduu kanneen geessisan
Birgeediin humna addaa kan Amaaraa harka caalaan barbadaa'anii jiran kaan madoo ta'an kaan immoo harka kennachuu dubbatan qaamota raayyaa mootummaa federaalaatiin jedhanis akkasuma barbadaa'anii meeshaa waraanaa isaanii to'annaa jala oolchinee ka jedhan obbo Geetaachoo Raddaa duulli waraanaa kun itti fufee akka jiru magaalaaleen diina harka turan jedhan koram alaamaaxaa guutummaatti walaba ba'aniiru jedhan. Humni diinaa milishaa Amaaraa fi qonnaan bulaa dirqamaan fidan adda faca'ee gara dhufanitti akka deebi'an gochuuf hojjetaa jirraa isaan kun qiyyaafata keenya guddaa hin turree jedhaniiru. Duulli maqaa haadholii Tigraay moggaafame kun haadholii Tigraay dararaan irra ga'eef ajjeefaman akkasumas ijoollee isaanii dabalate waan ta'eef haadholii ijoollee hafan eebbisanii gara qabsootti ergan dararaa irra ga'e sanaafis kabajaa qabnu ibsuuf duula kana maqaa isaanii moggaafnee jedhan gorsaa mootummaa bulchisa naannoo Tigraay ka ta'an obbo Geetaachoo Raddaa. Gama kaaniin hawaati uummata Amaaraa irratti weerara bal'aa baneef ofirraa ittisuurraa gara haleelutti ce'uusaa mootummaan bulchiinsa naannoo Amaaraa har'a beeksisee jira. Gargaarsi dhala namaa akka dhaqqabu qonnaan bulaanis hojiisaa akka hojjetu jechuun dhukaasa dhaabinsa ta'e hawaati duula waraanaaf oolcheera jechuudhaan daayirektarri waajjira koominikeeshinii mootummaa bulchiisa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Mulun tuuta oduuf ibsa har'a kennanii hubachiisan. Hawaati haleellaa bal'aa raayyaa alaamaaxaa koram akkasumas walqaayitiif xagadee maayisabrii gama bulchiinsa saba waag haamraan tsaagibj zaataa fi abargallee irratti weerara dabalataa banuusaa ibsan mootummaan naannoos waan eenyummaa irratti fuulleffate kan calliinsaan ilaaluu waan hin dandeenyeef jecha har'aa kaasee gara tarkaanfii haleellaa geessisuutti ceeneerraa jedhan obbo Gizaachoon. Mootummaan Itiyoophiyaa shororkeessaa jechuun kan ramade gareen kun biyya keessatti qofa toon taane walta'insa addunyaaf kan hin bulle ta'uusaa mirkaneesseera jedhanii dubartoota daa'imman akkasumas abbootii amantii maanguddoota toora duraa irratti diriirsuun duula waraanaatti seensisaa jira jedhaniiru. Sochii kanaan uummanni Amaaraa guutummaatti akka cina dhaabbatu waamichi ka dhiyaate yoo ta'u keessumaa raayyaatti isaa fi humna addaa keessa tajaajilaa kanneen turan amma garuu oguma biraa keessa kanneen jiran akka itti hirmaataniifis gaafatee jira. Mootummaan bulchiisa naannoo Amaaraa kaleessa ibsa baaseen hawaat naannoo bulchiinsa Amaaraa waliin isa daangessu maratti haleellaa weeraraa gaggeesse jechuun himatee ture. Raayyaan waraanaa adda waraanaa irra jiran humnootiin addaa fi milishaan naannichaa poolisoonni uummataa fi naga eegdoonni akkasumas biyyaa fi uummata oolchuuf kanneen tocha'aa jiran qaamonni nageenyaa abbaa biyyummaa biyya isaaniif akkasumas uummata isaaniif jecha jabinaaf gara kutannoon akka dhaabbatan gaafachuunsaa ni yaadatama jechuudhaan Asteer Misgaanaa Baahir Daar irraa gabaastee jirti. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootti dhaggeeffattoota keenya gabaasaa taanutti ceena. Qophii keenya wixata dabree irratti hojii gargaarsa ijoollee keessumaa kanneen harka qalleeyyiif maatiin irra hin jirre barsiisuuf maatiilee isaanii deeggaruu irratti kan hojjetu dhaabbata sadarkaa addunyaa Stand By Me jedhamu laalchisee Itiyoophiyaatti daayirektara dhaabbatichaa dubbisuun keenya ni yaadatama. Dambidoolloo Boqojjii keessatti hojii gargaarsaa hojjetaa jira dhaabbanni kun. Qophii keenya kutaa lammataa kanarraa keessatti hojii dhaabbatichi Dambidoolloo keessatti hojjetaa jirutti itti gaafatamaa akka ta'an obbo Raagaa Taasisaa akkasumas kan dhaabbatichaarraa gargaarsa argataa turee fi yeroo ammaa barnoota sadarkaa olaanaa xumurate dargaggoo bookii katamaa kan tujubeen dubbiste dhiyeessina. Obbo Raagaadhaan jalqabna. Maqaa mana barnooticha Dambidoolloo jiru ibsuudhaan eegalu. Abdii Akkaadaamii sadarkaa tokkoffaa fi oolmaa daa'immanii jedhama manni barumsichaa maqaan isaa. Manni barnootaa Abdii Akkaadaamii jedhu kuni ijoollee barattootaa meeqa qaba? Bara kana keessa ijoollee kan inni gargaaraa jiru 520 gargaaraa jira. Barattoota mana barnootichaa duwwaa utuu hin ta'in kan kutaa 8 xumuranii gara mana barumsaa sadarkaa lammaffaatti darbanis achuma keessatti lakkaa'amu kan dhaabbatisuun gargaaru jechuudha malee gara ijoollee 91 yookiin 92 akka naannoo kana kutaa 9-12 keessatti barachaa jiru. Naannaa keessanii ijoolleen dhaabbata kana biraa gargaarsa akkamii argatu? Fedha isaanii hordofeetu
Sadarkaalee maffaatti ta'uu koorsii gaggabaabduu yoo isaanii barbaadanii fi lafa leenjiinsa argamutti leenjisee barsiisa. Ijoolleen kuni kan maatiin qabni jiru, warri maatii qaban jiru, bakka ijoolleen kun jiraatan qabamoo dhaabbatichi haala akkamiin gargaaramu? Ijoolleen hundumtuu amma manuma mana isaaniitii ba'anii mana barumsaa dhaquu gara fuulduraatti garuu kan yaadamee jiru yoo humni isaanii danda'e ijoollee baay'ee rakkatoodha jedhamanii bakkeetti baaggatamanii namni of biratti guddisee gargaarsi baay'ee isaan barbaachisu lafa taa'umsaa namoota yaraadhaa fi karoorsanii jiru. Ulaagaa akkamiitiin ijoolleen kun filatamu dhaabbata kanaan gargaaramuuf? Ulaagaan tokko umurii xinnaadha. Olma daa'immaniiti kaafneeti kan nuyi fudhannu guddisuudhaafis gargaaruudhaafis amala keenya barsiisuuf ijoollee kanatu wayyadame ijoollee olma daa'immaniitti fudhatamu. Rakkata abbaa haadha qabaachuu dhiisuusaa yookiin immoo maatiin isaanii baay'ee rakkatoo ta'uusaa mirkaneeffamee rakkina isaanii kan mirkaneessame qaamni jira. Erga mirkanaa'e gara gandaatti dhufeetu gandi immoo hamma nuyi fudhachuu dandeenyu ganda isaa keessaa calalee gara waajjira dubartootaatiif daa'immaniif dargaggootaa bulchiisa magaalaa Dambidoollootti kennaa. Isaan immoo yoo nuyi lakkoofsa ijoolleen nuyi gargaaruu dandeenyu horii hammana qabna nama mana gargaaruu dandeenye yeroo nuyi jennu achi keessaa calalanii nuu kenna. Maatiin isaanii hoo akkamittiin jiraatu? Akkamitti gargaaramu? Maatii gaa hundumtuu rakkataadha gaafa jennu walqixaa rakkataadha hin jennu rakkinni adda addaa baay'ee rakkataadha kan achi keessaa itti ejjetee baay'ee rakkisee erga ijoolleen isaanii nu biratti galanii booddee mana isaanii koreen keenya dhaqee irra deemee ijoollee kana amma koree mana ijoollee kanaa ilaalee jarri kunii manni isaanii itti jigaadha. Waan uffatanii waan nyaatanis badaa hin qabanii yoo gargaarsi wayii godhamee fi gaariidha hamma tokko manuma kiraayii illee samuunaa waan ijoolleen bitan jedhanii jiru. Kanaaf amma ijoollee kan akka itti qoratamanii warra baay'ee dadhaboodha jedhamanii gargaarsi mana kiraayii hin kennamaa fi hunda isaanii gargaaruudhaaf dandeettii dhaabbata keenyaa miti. Namni standi baay'inni deeggaree rakkatoota yookiin yeeyyii naannoo keenyaa gargaaruu barbaadu yoo jiraate isaanii wajjin wal quunnamuu danda'a. Keessumaa biyya akka biyya keessanii namoonni jiran nama biyya keenyaas hin ta'u dhaabbata alaas hin ta'a achumaanii yoo gargaaruu danda'an baay'ee gammanna jedheen yaada. Karaa sanaan warra istaandibaayimii yoo quunnaman baay'ee gaariidha. Itti gaafatamaa dhaabbata istaandibaayimii kan damee Dambidolloo Obbo Raagaa Taasisaa ibsa nuu kennitaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan hedduu galatooma. Uffaataa isinis galatooma waan waa'ee keenya baruudhaaf nu gaafatan. Kan biraa kanan dubbise godina Arsii Boqqojjiirraa dhaabbata kanaan gargaaramaa erga ture booda yeroo ammaa barnoota isaan sadarkaa olaanaarra kan ga'e dargaggoo bookii katamaati. Attamiin gara dhaabbata istaandibaayimii akka dhufe naayibsuun jalqaba. Gara dhaabbata istaandibaayimiitti kanan dhufe jireenya baay'ee natti ulfaatee qormaata guguddaa kanan dabarsee wanta ittiin baradhuun qabu yuunifoormiin qabu daftarina rakkisaa wantoota garaagaraaf haalli jireenyaa baay'ee natti ulfaatee ture. Sababa isa irraa kan ka'e keessattuu bilajaa gara sorbaatti yeroo darbu yeroo dhumaatiif qormaan cimaa nama mudate innis maalidha barumsaaf bii godhatee odoon barachuuf gara fuulduraatti adeemaa jiru bilajaa gara sorbaatti yeroo darbu daftara bitachuu hin dadhabe jechuudha. Bakka wanta baay'ee natti ulfaate keessaa daftarma bitadhee daftara san ittiin barachuu san dhabee kanan ture. Sana boodanii garanatti gara dhaabbata istaandibaayimii kun gargaarsa akka kenna ijoollee harka qalleeyyii gargaaruu akka danda'u dhagahee waan an tureef isa kanas abbaa koo bira dhaqee mari'achiisee taane otoon gaafadhee na gargaaruu danda'u ta'aa jedheen gaafadhee tan ture. Akkuma kana abbaan koos na qabatee gara dhaabbata kanaatti dhufee ture. Asi takkan deeggaruu fi akka eegee manaaf kennaniif gaafadheen ture. Akkuma kan taanis immoo akkanatti seenuu fi ragaalee jiru wanta tokko tokko guurratanii dabalanii boodatti rakkoo kuusan dhugatanii gara dhaabbata sanitti akka seenuu ta'ee jechuudha.
Amma sadarkaa maaliirra jirta barnoota keenya? Amma akkaawuntiin biyya faayinaansii kan jedhuun sadarkaa digirii fudhadhee kan jiraa jechuudha. Baratee barakaa xumuree kan jiraa amma hojii sokuu kan jiraa jechuudha. Booki dhumarratti ijoollee yeroo ammaa gargaarsa dhabanii rakkoo keessa darbaa jiraniif akkasumas dhaloota si booddee jiraniif dhaamsatti qabdu. Garanaaf garasi mulaaltan numaa bira dhabbeen tokkoffaa kan nama gargaaru waaqayyo waan ta'eef waaqayyo abdii godhachuu murteessaadhaan lammaffaa immoo wanta hojjechuu irratti abdii fudhatee fuulduratti deemuun barbaachisaadha. Maaliif rakkinni otoo nama hambisa ta'ee anatu hafaatu guyyaan tokko akka darbu beekaniitii wanni gudasa irratti hojjechuu barbaachisaa waan ta'eef dhaloota akkasiitiin abdiin kutatinaa jabaadhaa hojjechaa yeroo keessa jiranitti namatti dukkanaa'uu danda'a. Haa ta'u malee dabalataan kana nama jechuu barbaadu namoonni waa qaban maatii tokko barsiisuu danda'anii wanta qabanii cinaa hojjetanii ijoollee karaarratti hafan saayikooloojiin isaanii kan miidhame xiinsammuu isaanii tuqamuutu kan waan gargaaraatiin abdii fudhatanii deeman kana deeggarsa barbaachisaa ta'e jechuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif boruu baratanii nama guddaa ta'uu danda'u iddoo barbaadan ga'uu danda'u. Kanaafuu namoonni baay'een namoonni qabeenya qaban odoo ispoonsar godhanii ijoollee kuman kan otoo karaarraa kaasanii otoo gargaaranii dhaloota baay'ee ciccimootaan argachuu hin dandeenye. Dargaggoo Bookii Katamaa, milkaa'ina argatteef baga gammaddee ibsa nuu kenniteef maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomi. Tole isin illee carraa kana waan naaf kennitaniif galatoomaa jiraatas jechuudha. Kan dhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaatti dhaggeeffattoota keenyaa qophii itti aanutti ceena. Jiraattonni magaalaalee amboof naqamte tokko tokko bu'aan filannoo biyyaalessaa ibsamuudhaa booda akka mootummaan filatame nageenya tasgabbeessuuf carraa hojii mijessuu irratti hojjetu feenaa jedhu. Kaan ammoo mootummaan rakkoo siyaasaa biyyattii furuudhaaf ammallee paartiilee mormitootaa waliin mari'achuu qaba jedhanii jiru. Nageenya mirkaneessuudhaaf tokkummaan uummataa barbaachisaa akka ta'es dubbatanii jiru jiraattonni yaada kennan agi tokko. Naakor Malkaatoo amboorraa yaada isaanii walitti qabe. Makoonnan Gulummaan jedhama. Aanaamboo magaalaa Amboo keessan jiraadha. Riizaaltii isaatiin kan wal qabate maal jettaa yookaan yaada maal qabda sanaan jettee fi riizaaltiin isaa yaa'u akkuma beekamu uummanni Itiyoophiyaadha iddoo filannoon itti gaggeeffame keessatti hiriiraan bahee karaa nagaa fi tasgabbii qabuun kan raawwate ta'uu yaa'u walumaan arginiirra. Bu'aanii asirraa eeguwanii biyyi keenya nagaa tasgabbii qabaattee biyya diinagdeedhaan of dandeesse akka shinnuu taatu kana hawwina. Hooggantoonni biyyattii amma biyya kana geggeessaa jiranis mootummaa guddina dinagdee biyya kanaa fidan jedheetinan yaadaa kanan irraa eegas. Yeroo ammaa kana biyyi keenya lola gurguddaa lama adeemsiftee turte riqaas laga Abbaay wal qabatee jiru tokko isaa lammaffaan filannoodha. Riqaa laga Abbaay biyyi keenya kara fuunduraa aduun hin bahaafi jennee kan eegnu tokko isaani. Karaa dhugaa ta'e qabannee biyya keenya guddisuu barbaannaa geggeessan amma jiranis kanuma kan adeemsisaa jiru jechaadha. Kun immoo qabatamaadhaan kan argine guddinni dinagdee biyya keenyaa amma kan Oromoon bara wal geggeessaa jirutti wal dhaga'ee dinagdee biyya isaa guddisee kara fuunduraatti wal utubee deemuu qabaa cehuu qabaa. Keessattuu uummata Oromootiin dhaamsa kanaan dhaamsa akka biyyaatittis impaayiriin Itiyoophiyaa jedhamtu kun kara fuulduraatti guddisuudhaaf wal dhaga'uun wal kabajuun waliin biyyattii qabnu kana wal utubnee guddisuutu nurraa eegama kanaan irraa eegan jedhan. Taaddasan jedhama. Magaalaa Amboon jiraadha. Filannoon darbee mormitoota bakka hin jirretti filannoon sirrii ta'e adeemsifameera yaadu. Mormitoon hin jiranii fakkeenyaaf Oromiyaa naannaa Oromiyaa keessa hin jiru. Kun immoo filannoo dhugaa dhaidame waan amanamu miti yaadu. Ikoonoomiin biyyattii baay'ee gadi bu'eeraa rakkina guddaa keessa jirti biyyattiin. Kanarratti lola baay'ee gosoonni baay'ee lolarra jira. Dippiloomaasiin biyya alaa du'eeraa. Miini biyya alaatii galu hin jiru. Kanarratti qala'eera gatiinsaa. Hojiin tokko hin jiru. Hojiinis hin uumamadhee mootummaarraas waan abdii horamu hin jiru. Biyya kana waan jijjiiradhee filannoon kun bu'aa qabeessa taa'ee yaadu. Kanaaf filannoon kun bu'aa qabeessa waan hin taaneef garee mormitootaa faana taa'ee mootummaan biyyattii kana akkamitti akka gara fuulduraatti deemtu
walii galuu qaba. Gosti bashaan jedhama. Iddoon hin jiraadhu ammoo filannoon nagaaniin darbe filanneerra. Egaa filannoo egaa fillee booda ammoo egaa kan filame ammoo yaa'u beekamaadha. Waaqayyoo waan gaarii nu fidaa jedhee yaanna. Nagaas darbeera waan ta'eefi nagaa qabna. Irra jireenya nagaa baay'ee qabna. Kanaaf ammoo filannoo booda ammoo waan isaa filame nama filame sana nagaa nu fidaa. Ijoollee keenyaaf hojjaan uumaa waan baay'ee barbaachisaadhaan boorratti ammoo waan baay'ee barbaachisaadha waan ta'eefi isuma nuuf guutuu jedhanii jenneetuma abdanneetuma filannee egaa inuma eeggannaa jechaadha. Maqaan koo Lolee Girmaan jedhama. Mootummaan nuuf yaada dhaloota keenyaaf yaada jennee eeggannu ganaa fuulduratti yoo jiraate malee ammas hin arganneerra jennee haasawuun baay'ee isaa natti ulfaata. Mootummaan kun warra haqaaf duraan bulan immoo mana hidhaatti dararee ittiin aangoosaa dheereffachaa jira. Kanaaf iyyuu diinagdee irratti yoo miidhaa uume malee anaaf fayyidaadha jedhee wanti yaadu hin jirula. Kan nageenyaa dubbachuu afuunee sanatti. Maqaan koo hiyyeessaa jedhama jiraata magaalaa naqamteeti. Fakkeenyaaf naannoo ani jiraatu kana irratti dorgomaan jiru. Fakkeenya adda biraan jiru badhaadhinuma tuufuma isaa dorgome. Dorgomaan adda biraa hin jirre immoo filannoo kana anumati mo'ee anumati beeka. Jalqaba paartii mormitoota adda addaatiin ibsee ture mootummaan. Deebi'e moofuma isaa dhiibee keessa bate mirga dhoowwatee siyaasatti barsiifatan dhabanii inii ta'e. Gara meeqa bakka meeqa geessee namoota adda addaa ammallee baankota isaanii hin beekamne akka guutummaa Oromiyaatti akka guutummaa biyya kanaatti bakka buute isaanii illee kan hin beekamne mormitoota siyaasaa hunda isaanii adeemte booddee anatti beekaa anatti bulamaa ana malee hin jiru jechuun kun subadannutaa hundii fi daamaa guutaan hundee kakara. Akka kanatti dinagdeen hunduu dinagdeen kufaadhaa dinagdeen hunduu hin danda'u. Duraan dursa maqaan koo dhugumaa tolisan jedhamu jiraata magaalaan booti. Filannoon kan darbe haala gaariitiin darbe humna rakkina adda addaas ta'ee mana adda addaa humna argine akkamitti eegdaa kan jedhuudhaaf garuu fuulduraatti mootummaan filatamiin kun hojii dhabdummaas ta'ee keessattuu dargaggootaaf bu'uuraalee misoomaa akkasumas hojiiwwan adda addaa kan akka warshaas ta'uu danda'a. Ijoollee dargaggeessa kan akka kutiif hojii uumuudhaan ta'eef dargaggoonnis akka hojjetaniif haala adda addaa akka mijeessu nageenyi haala gaariidhaan akka kabajamu olaantummaan seeraas akka kabajamu akkasitan eega. Filannoon kun erga adeemsifame illee ji'a tokko waan jirruuf haala kana gidduutti tilmaamus baay'ee natti cima. Gaafuma jalqabaa kaardii filannoo kennamaa turallee uummataa fi fedhii uummataan miti. Wantoota uummatni faayidaa mootummaa irraa argatu wal qabsiifamee jedha kan himamaa ture. Gara fuulduraatti bu'aan qabaatu isa jedhamu gaaffii keessa nama gacha. Haalli dinagdeen biyyi kun itti jirtu ammoo baay'ee ulfaataadha. Haala kanaan sa'atti fufa jedhamee yaadama yoo ta'e baay'ee wanta nama sodaachisudha. Fakkeenyaaf daldaltoota yoo fudhattee laatte akka isaanitti fakkaateenidha kan isaanii daldalaa jiran. Kun immoo deeme yaadduu keessa nama galcha. Dhugaa jiru seeraan namni dubbate yeroo hundumaatti yoo hidhama garafamaa kan inni turedha. Nageenyi jira jechuun baay'ee ulfaata.